jeeqamu marsaa laguu maaltu fida dhiiginu rabaa'u kun ammoo bifa akkamii yoo qabaate kan fayya qabeessa ta'uu dhahuu danda'u kanurraa jeeqame ammoo akkamitti sirreeffatuu dandeenya ka jedhu irra takka takkaan addaan baasee isiniif ibsa inshaallaa hamma dhumaan afaan turaa isiniin jedha assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuu akkam jirtan obboleewwan nagaa qabdu jirtu fayyaa keessanii rakkoo keessan furuudhaaf ka'umsa rakkoo keessanii beekuun barbaachisaa waan ta'eef ka ka'umsa isaarraa isinii jalqabaa takka takkaan dhageeffadha keessan kam akka ta'e keessaa laaltanis reeffattani tokkoffaarratti wanti marsaa laguu hin jeeqaa yookaan ammoo akka seeraan hin dhufne namarraa godha jedhamee beekamu keessaa tokko yaada garagaraa dipireeshinii istiresii garagaraa yoo qabaatte sammuun kan kee kun ka boqonnaa hin qabne yaada heddummeessitu ta'e hormoonii kan keetirrattiillee effektii uuma waan ta'eef yaada heddummeessuun cinqaa garagaraa sammuu keessaa qabaatuun akka dhiigi keenna seeraan hin dhufne nu taasisa lammaffaarratti dalagaa humnaati boqonnaa tokkoon ala dalagaa humnaa dalagu dhiigi akka seeraan namatti hin dhufne taasisa kana qofaa miti nama ispoortii garagaraallee hojjetu ispoortii wanta humna qabu kana ol kaasu gaddeebisu ispoortii wanta ulfaataa dalagu wanti inni dalagu sun humni isaa sun hormoonii isaarratti effektii godha waan ta'eef akka dhiigni isaa sunillee seeraan hin dhufne taasisa akka yookaan guyyaa hanqisee dhufu yookaan ammoo guyyaa dabarsee dhufu taasisa sadaffaarratti ammas furdinna qaamaa garmalee takkaan yeroo takkaan daftee yookaan qaamni kan kee dabalu ta'ellee akkasuma furdinna qofaa miti qallinna qaamaallee yeroo takkaan osoo furdoo taatee yeroo takkaan qallattee gadi deebitu sunilleen qaama kan keetirratti jijjiirama fida waan ta'eef hormooniin kan kee seeraan hin hojjetu baalaansii hin ta'u hin jijjiirama ammas tokko hir'ina nyaataati qaamni kan kee yoo hir'ina nyaataa qabaatee keessattuu qaamni kan kee wanta qaama namaa tokkoof barbaachisu wanta akka vaayitaminaa mineraala garagaraa qaama kan keetiif barbaachisu qaamni kan kee hin qabne hir'ina nyaataa qabaatee qaama kan keetirratti effektii fida waan ta'eef akka dhiigi kan kee baalaansii hin ta'e ji'aan sitti hin dhufne taasisa. Sana qofaa miti akkasuma hir'inni hirriibaalleen akka qaamni kan kee baalaansii hin taane taasisa waanuma ati qaama kan keetirratti hojjettutu sitti alatti gadi baha waan ta'eef yoo ati hir'ina qaama garmalee qabaatte yoo garmalee furdatte yoo boqonnaa hin qabne qaami kan kee hirriiba gahaa hin arganne nyaata gahaa hin nyaanne vaayitaminii mineraalii wanti garagaraa akkasii qaama kan kee keessaa hir'uu qabaate akka dhiigi kan kee baalaansii ta'ee ji'a ji'a isaa eeggatee hin dhufne yookaan hin qesee dhufu yookaan ammoo dabarsee dhufu taasisa jechuudha. Normaalii marsaan laguu kamiyyuu guyyaa 28 itti dhufa guyyaa 21 sitti dhufuu danda'a akkasuma ammallee guyyaa 28 san dabarsee guyyaa 35 sitti dhufuu danda'a kuni normaaliidha sirraa jeeqame hin jedhamu sirraa jeeqame ka jedhamu 35 yoo tare yookaan ammoo osoo ji'i hin geenne ji'a keessatti yeroo 2 fa'aa kasitti dhufu ta'e bulii 15 fa'aa kasitti dhufu ta'e kanatu jeeqame jedhama yeroo marsaan laguu sitti dhufu kana yoo dhiigi hedduminaan sirraa ba'ee fi hir'ina dhiigaallee sirra geessuu danda'a kana qofaa miti rakkoo garagaraallee sirra geessuu danda'a waan ta'eef daftee of laaluu qabda abeettoo isinirraa gadi bahu san dhiiga guddaan isaa akkana walitti qabatee akka turuu jiru ciccitee gugurdaa yoo isinirraa bahellee rakkoo wahii agarsiisa waan ta'eef ofitti hin callisinaa dafaati gara mana yaalaa deemaa of laaluu qabdanii akkasuma ammoo kalariin isaa maal fakkaata ka jedhu anillee kuni naaf haarawa akkasitti takkaan laallaniyyuu eega viidiyoo kana isiniif waraabuuf ta'ee wanta beekurratti kabiraa dhiidhaadhee isiniif fida jedhee osoo doktoroota garagaraa jala deemuu dhaga'ee aniyyuu takka akkasitti ofirratti hin laalle fakkeenyaaf yoo waa isin faa muree waa harka kana isin muree dhiiga namarraa bahu kun dhiiga diimaatu namarraa baha dhiigi akkasii ka isinirraa bahu ta'e ka gara diimaa erkatu ta'e kalariin diimaan sun sigigatuu hormaataa faa walqabataa gadaameessi kan kee bakkaa socho'ee faa rakkinna gadaameessarraa ka ka'e dhiiga waan ta'eef marsaa laguu noormaaliin kara gurraachaa faana ergata diimaa ta'ee kara gurraacha gadi faana ergata garuu dhiigi diimaa yeroo akka harki nama muramee namarraa bahu halluu diimaa ta'ee namarraa bahu sun sigigatuu hormaanii kara hormaata keessa yookaan ammoo rakkinna hormaata irraa ka ka'e dhiigaa jirta waan ta'eef marsaa laguuti miti dhiiga akkasii yoo qabaattan dafaa gara mana yaalaa deemtanii of yaaluu qabdanii ofitti callisuun qabdan wanta isin hin beeyne irraa ka addatti yoo isin qunname gara sadaffaa irra ga'ennee jirraa eega namarraa jeeqamee furmaanni isaa akkamitti sirreeffanna ka jedhu isiniif hima wanta isin dogongoraan hojjataa jirta yoo jiraate sirreeffatuudha haga rakkoo jalqabaa san isin hin furretti wanta feeta yoo isin gaditti fudhattan daftanii akkasin barbaadanitti isiniif hin sirraa'u waan an arge waan ajaa'ibaa keessaa ammoo wanta yeroo dubartiin ulfaa yeroo ji'a tokko hanga 3 godhuu hin qabne hundi isaatiyyuu akka dhiigi namarraa bahuuf yoo itti fayyadamte nama gargaara kana jechuun wanti yoo ati fayyadamte ilmoo sirraa baasuu danda'u yookaan ammoo ilmoo sirraa miidhuu danda'u marsaa laguu akka garaa nama bahuuf nama gargaara kana jechuun keessaa tokko aananaasiidha
ananasi akuma bekamu dubartin ulfanya tu hin qabdu haga dahu dagete ji asagalero jalagete cininsu daf ilmonsun akadafte dalatufna magargara wante fi yero ilmo dahu daf qopoftu qofa dubartin takaka ananasi nyatu qabdu yero ilmonti qoda san ananasi nyatun dogamada akasuma ammo diga ufra fidu daf ananasi yo nyatan ananasin dafe akadiga na marafidu qorannon heddullen ragahe lama farati abishi da abishi len akasuma cininsu daf ittifaye damani akka ilmon dafte gadibatu na magargara wante fi nillen akasuma diga na marabasu fille shora gudda ta ajaibe ani wanta yero ulfati gocho hin qamne digo firra basu daf ammo yo isa gote diga sirra base akka diga sirra wagadiba husi sigargara torban yero gaf inni sinetti dufu gahu san dura yo fudattani horman ni kanke akka lafe digi sun dafe sike sa gadiba hutasisa akasuma ananasillen hormata kana lafisa wante fi yero jini kanke gahinyatu qabda hormata kana lafisa yo horman ni kanke lafe jede digi dura walitti kufame jede len hillafa him baqa hormati kanke yo lafe digi kanke tillen karala fa dan sirra gadiba ha irdi anan fa waji walitti dabaltani yo fudattanillen bareda da tokko amalle yero inni isinitti dufufta usan torban inni isinitti dufufta usan wanta ulfata tiko kana harkiftani yo dalaydani isin gargara wanta isin tiko harkiftani akuma yero ilmon tiko gara ke sana mate tu wanta ulfata harkisun ilmon make sa gadidar busan digillen nakasuma walitti qabate yo jadu wanta ulfata yo kasit tola harkistan gara ke sana madarba asdura anini qoricha qusanna mati furadde marsa lagu ki yakaseran hin dufne narra gode ji adaba sena yo dufu dide karaje afur moshani dafena dufu dide yero jini ga hunda sati yu garanki yakun jallina muran garo natin dufu yo jini ga hunda sati yu jala kana namura namura natin dufu dadabe akasitille oso niyatini biye de muda fi mesha walitti qabadde borsa gugurda kana yero ane mazanu da fi ufatatti gure kilo hagamta kaka kasu lalu da fi borsa gugurda kana kanatti ol harkisa ole anakki digina rabahu fille akasin niyatde oso ntain hojimaki ya de muda fi ofu kokopesa jirawan tefi borsa gugurda kana harkisa ole guya dura harkisa ole asiyachi mazana ole kampu de kilo lale ka kilo na irra tar irra tikesa kana tidabala kana tol harkisa ole akka kalesa harkisa ole akka arda akka wan ilmo amma da hajiru wahitti digi ajaiba gudam kuna kana tu utale na kesa gadiba he udina gore da be tayar ma kesa tinatti dufe wan ta wan anul fatu san harkise natti fakata oso itti kopahe ndemi ne ane tikesh tikesh garan namu mura wan jiru fi shaketu makkanu mane namni kara de mu kopesu qabajere of kopese durani ti kopahe de mi male tayar kesa ti gudina gode ole kana ratti mal hubadde yero amma ni ji ni sitti dufu daf kopahe amma torbani ni sitti dufu daf kala husani wan ta ulfata leyo harkifte wan ta ulfata daddalayde akadi gusun utale sirra bahu goda wan ta ulfatan akuma ilmo titi ko gara ke sana madarbu akasuma di galle utalce se gara ke sana madarba ka jedo rahu badde torban inni sinetti dufu ga he sana tilli wan ta ulfatu yo futani dalayde wa ul harkistani jettan insana raba insha Allah bi isnilla di gi na matta fu kuna mu akamale na mayace sadbarti abba mana qabdu qofa miti ta abba mana hin qamne yo di gi na marrahabe jettun akamale na mayace samata na mudukubsa duranga fa no barattota sawan je damu ture bakka diri tete to koyo ati tete oso timbe kine le ulfa hu dande to fata dira yo fatte le ulfa hu dande te dana kamale wal sadachi so ture na ma sadachi sadigi yo na matte hafe je do som be kine il bonna ti hafte oso be kine ulfa he malta e wanta gara gara ka addana ma yachi sawan te efi yo dubarti abba mana qabdu ta e haga ofingala fanne haga il mote san hingala fanne wanta kana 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 dala gondura akka ulfatatan pregnancy test dan of lalu qabdane haga ofingala fanne dur of cheki godu qabdane video narra kana fakkata gafi hedduna afkenni tani bafi ke san gafattani yo dafe isine fin debisinille of saati na e gadda insha Allah dagadde ti miti gafi isine gafattan hunda saati yu kabe hu ka isine qodu daf qoppai hunda saati yu akka hindaganne barre fadde la faka hadde jira hindaganne insha Allah of san na e gadda gatti bizi da garu akkasmo wanta be kurra afan kenna kanan afan oromo kenna kanan obule wanki ya fayyadu qaba wanti an be kuna ke satte hafu hin qabo gadi bahe ummata ke na fayyadu qaba ka jedon isin durata ajira akkasuma yaade ke sanille nagar gara wanta e fiyaade ke sanna kenna yaade ke sanna jajjabe sa akkan fol duratti onna de wanta be ku miti ka him be kne yu qora de fol duratti sine fiduna ta sisa wanta e fi asuma an amalle be kum sine na mahunda yu gara
garagara wanta efi wanta beenu qabanne of keessatti qabanne taa'uu qofaamiti wanta ati beeytu ani beeku ka ani beeku ati beeytu wanta efi osoo heddummaanne akka malee natti tolaayu tobaroota afaan oromoo keessattuu ka barumsa garagara irratti xiyyeeffate waan nama barsiisuudhaaf xiyyeeffatu kan arguun akka malee na gammachiisa yoo gadi bahuu yaada qabaattan hin sodaatinaa gadi bahaasumaan isiniin jedha kana fakkaata inshaallaa obboleewwan kiyya haga viidiyoo biraatiin walitti deebinu tarraafammoo assalaamu alaikum warahmatullaahi wa barakaatuh.